Magaalaa Finfinneetti duulli talaallii dhibee pooliyoo marsaa arfaffaan muddee 3 hanga 6 bara 2018 kan taasifamu ta'uu biiroon fayyaa magaalaa Finfinnee beeksise. Dhibee kanaaf qorichi waan hin argamneef akkasumas qaama laamshessuu irra darbee du'aatii dhaqqabsiisuu akka danda'us eerameera. Dhibichi nama hundumaa kan miidhu ta'us keessattuu daa'imman waggaa 5 gadii daran kan miidhu ta'uu hoogganaan biiroo fayyaa magaalaa Finfinnee Dr. Yohaannis Caalaa ibsaniiru. ፖሊዮ ወይንም የልጅነት ልምሻ ዘላቂ የአካል ጉዳትና ሞትን የሚያመጣ አደገኛ በሽታ ነው። ፖሊዮን qaama laamshessuu irra darbee du'aatii kan dhaqqabsiisu dhibee baay'ee hamaa ta'edha. Dhibee kanaaf qorichi gonkumaa kan hin argamne yoo ta'u, karaan ittisuun danda'amu talaallii qofaadha. Pooliyoon namoota umurii hunda keessa jiran guddaas xiqqaas kan miidhu ta'ee irra caalaa daa'imman umurii waggaa 5 gadii miidha. ፖሊዮ በሁሉም የዕድሜ ክልል ያሉ ሰዎችን ሊያጠቃ የሚችል ሲሆን በዋነኝነት ግን ከ5 ዓመት በታች ያሉ ህጻናትን ያጠቃል። Akka Dr. Yohaannis Caalaa jedhanitti dhibee kana guutummaan guutuutti ittisuuf daa'imman waggaa 5 gadiif talaallii marsaa 2 kennuuf duulli jalqabamuu ibsanii marsaan jalqabaa muddee 3 hanga 6 bara 2018 kan kennamu ta'uu ibsanii walumaa galatti marsaa kanaan daa'imman 700 ta'aniif talaalliin kun kan kennamu ta'uu ibsaniiru. ከ5 ዓመት በታች ለሆኑ ህጻናት በሙሉ ክትባቱን በመስጠት daa'imman waggaa 5 gadi ta'an hundaaf talaallii kennuudhaan dhibee pooliyoo ittisuuf duulli talaallii marsaa 2 ni taasifama. Marsaan jalqabaa muddee 3 hanga 5 bara 2018tti kan kennamu yoo ta'u, kanaanis daa'imman 700 ta'aniif talaalliin kun ni kennama. Duula kana taasisuuf gareen ogeeyyii fayyaa 869 kan qindaa'an yoo ta'u, ogeeyyonni fayyaa 428 ta'an ni hirmaatu. Duulli talaallii marsaa lammaffaa ji'a tokko booda kan taasifamu ta'a. Duulli talaallii kun manaa manatti buufataalee fayyaatti manneen barnootaa fi giddugala oolmaa daa'immaniitti kan kennamu waan ta'eef maatiin guddistoonnii fi qaamoleen dhimmi isaan ilaalu hundi ga'ee isaanii akka bahan Dr. Yohaannis Caalaa dhaamaniiru. በዘመቻ የሚሰጠው የፖሊዮ ክትባት በአፍ ጠብታ መልክ የሚወሰድ ነው። Talaalliin pooliyoo duulaan kennamu kun ogeessota fayyaatiin afaanitti cobsuun kan kennamudha. Bakki itti kennamu ammoo buufataalee fayyaa manaa manatti deemuun manneen barnootaa fi giddugala oolmaa fi tursiisa daa'immaniittidha. Haaluma kanaan duula talaallii kanaa milkeessuuf maatiin, guddistoonnii fi qaamoleen dhimmi isaan ilaalu hundi ga'ee isaanii ba'uu qabu.